Bakka irpoortii, bakka baasaa, yoo fedhe baasa keessa kaameeraan isin sodaatan hin jiru. Hin jiru kaameeraa sodaatan. Ofirraa dheeyne kaameeraan na arga jennee waa meeqa sirreessu tattaaffii hin goone. Kaameeraa namaatii barkoon. Kaameeraan rabbal aalamiinaa dachii hunda jira bar. Ee miskiina wallaahi. Kaameeraan rabbii dachii hin jirre hin jiru bar baabaa kiyya. Dachuma tanaa kaameeraan. Xarabeezaa kanaa kaameeraa bar. Dachii arra irra teenyuu kaameeraa. Teessoo arra teessan tana kaameeraan fuudhee jiraa beek. Soowtiilleen fuudhamte, suuralleen fuudhamte beek. Dachumaa kaameeraa achi hidhuun feesisu. Dachii hundaa kaameera. Amilta kadaa fi yawmi kadaa guyyaa akkanaa bakka akkanatti waan akkanaa hojjette yoggaa ati moromte suuraa sitti as baasan yoo fedhan. Footoo teeti fi yoo sii waan san godhaa jiru. Walaa yadlimu rabbuka ahadaa. Nuti islaamni kana qabannee cubburraa ufeeyin, hannarraa ufeeyin, badirraa ufeeyin, khamrirraa ufeeyin, cubburraa ufeeyin, dogoggorarraa hoggaa ufeeyinu kanatti amanneeti. Iimaana kanaatu nu dhoorka. Iimaana kanaatu akka amaanaan balleessine. Iimaana kanaa akka nama hin miine, akka nama hin hamanne, akka nama walitti hin dirre, akka nama hin arrabsine, akka nama hin tuffanne, akka nama hin xiqqeessine.